dhiiga haarifoon na dheena raagana keessa yoon sarraa buusu baadhe ani haati tiyyannan dalle ganaa naadhatii gara deebi'ee diqaalaan daladhe ansii galee dhugumattiin ilmoo haraamiyan. Ati maalumaaf lambartu keessa koona barii rakkina garaako jaalalaan na dirqee kanaaf hinaafuntu keessa koona. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota qabjamtoota fi qaalii guutuu addunyaa jirtan akkamiin eegaa fayyee qabdanii jirtanii jabaatin isin jecha alhamdulillah anneegaan qaba. Arra ayyaan fuula gammachuutiin dhuftee maal argattee haarifu fayyimoo maal jettanii warra nagaa fattanilleen alhamdulillah garuu inni mul'achuun anaaf waan guddaadha. Haarifoon mul'atee jira. Eessa mul'atee eessatti agartee yoo mul'attee maaliif qabdee viidiyoo irraan ummarrees warri naan jettanii sangan qabdanii. Akkuma isin beektan jechuudha waa hedduu waan nuti hangaarraa yaadaa hin turiniitu mul'ate jechuudha. Maali wanni hangaarraa nuti yaadaa hin turinsan ani takkaa jechuudha eega haarifoo wajji wallollee irraa illee eegalee jechuudha. Akkuma isin kana dura beektan anaan ilmoo haarifootiin garaa qabaa haarifoofiin maarree ta'ee jaalasa maarree murtiqishoo jaartisaatii maal jettee waa hedduu haasoo turtanii beektanii ni yaadattan jeetii yaada. Amma garuu maaltu hanaan as keessa fidee yoo naan jettanii anaan deemtee deebitee kana huutu wanni caljattee baddeef lakkaan isiin waan biraa godhuuf karoorrisii waan biraa godhuuf lafa hojjarte ture wanni baddeef jechuudha. Arra garuu osoo nanuu hanaanii jee shakkee hin yaadini as baatee haarifoon harka galee kunoo yuutuba isaa hunda jechuudha. Yuutuba isaa hunda dhugaan wallahi dhugaa dubbicha furtuuta kabajamtoota kiyya akka tasaa ta'ee jechuudha. Telefoonni isaa edda banamtee risaalaan na dhufte gizee risaalaan na dhuftuun hin dawwalee na jalaa kaastee maalirraa barbaaddaan jedhe. Hai mal telefoonni haarifoo maal sarraa godha jennaan maal irraa godhuu jaarsi kiyyaa barnaan jette irra cufatte jechuudha. Eegas booda telefoonni isaallee cufa duraanis cufa ture waan ta'eef garuu an takkaa guyyaa takka hanaaniitu waan kana godhe hanaan bira jira haarifoon hanaaniitu akkana godhe jee takkaa yaadiin beeku jechuudha. Maaliif subhanallah wanni ati yaannee si duubatti lakka ni godhamti takkaa shakkeen beeku yaaduu dhiiste takkaa shakkeetuun beeku qalbii keessatti jechuudha. Osoo nanuun shakkini sababa edda telefoona an irra dawwalee telefoona ni jalaa kaastetti ol baatee maatu golaa oltaa viidiyoo martee jirti viidiyoo si yoo in arginillee yuutuuba si jala deemtanii dhayitanii ilaaluu dandeessan jechuudha. Haarifoon harka kiyya galee jira maal barbaaddaa situmee murtiqishoo si godhee namni intalti dhalaa takka jechuu iktiraama qabdi gizee waa dubbattullee safuusii eeggachaa gizee waa haasofitullee gizee deemtullee waan isii irraa fokkatu yoo waa gootullee waan isii irraa fokkatu godhaa deemte jechuudha. Hanaan garuu qaanyii nyaara haaddateeti deemti. Astaghfirullah rabbi itti araaramu wanniin godhu wanniin isiin jiru takkan jirtu jechuudha. Jejuu rabbi natti hin godhinani ol baate kunoo yuutuubni haarifoollee na harka jira yuutuubni haarifootillee telefoonni haarifoollee obboleetii tiyya telefoonni haarifoo si harka jiraate yuutuubni haarifoo si harka jiraate ani maal nagalche garuu ani dhageeffadhu waan si himuu barbaadu ani ayyaanuma si galee borus ta'e har'as ta'e iftaanis ta'e ayyaanuma silaa garuu natti situmee maarree kayattu silaa haarifoo garuu ati akka duraan si dhiisee deemee na dhiisee deemeetti akka ati harkaa qabdu akka ati jala jirtu silaan beekee guyyaa takkaaf haarifoo harka kiyya keessaa isa baasee isan aarsuun ture garuu hin beeku si galee waan hin beekneef. Kuni khalaqa kiyya maaliifi waan hin ballisee yaadee waa hunda hodeemee hin hubatinii fi bakka kana haarifoon keessi galee sababa kiyyaan bakka kana geessilaan jala deemee jaarsa kiyya kana maaltu irra gahee maaliifi ati jaarsa kiyya ta'an illee jaarsa kiyyaan jaa garuu ani jaarsa kiyya akka alamni naa beekutti akka warri isaaniitti illee beekutti akka warri keenya illee beekutti jaalatee warra keenya irraa na fuudhe jaartiin isaa ta'u warri isaanii beeku ta'u warri isaanii jaartii isaa beeku. Ana jeetii yaada ati garuu warra dhayxee bira dhayxee waa gootu sanii fi shayxaanotti akka keetii gartee miti warra saniitu si beeka malee jaartii isaa namni si beeku hin jiru si galee rabbi jechuun namatti hin godhini ta'e tana garuu naaqootu maarree taataa murtiqishoo taataa ani nama akka keetii baalagee hojii za'aan dubbii godhu hin qabu jeetiin si tuffadhee si dhiise garuu amma booda eega na barbaadde eega ofii keetii na barbaadde nan dhabdu. Sa'aan amma jiru tanarraa eegalee gartee miti bakka ati jirtutti siif dhufuudhaaf qophiidha si galee maaliif amma karaa nan iyyaannee na dhufte waan ta'eef bakka nan iyyaadiniin na dhufte waan ta'eef si galee bakka nan firraan eeginiin na dhufte yoo godhuu feetee haarifoo akka si jaalatu akka haarifoon si fuudhu godhuu feete osoo inni nan fuudhin
maaliif itti dhiyaatee jaalalaan qulqulluu taatee fuutee fitti ijaarsa keen godhatin eega inni na fuudhe takkaa'oo eega naaf inni bultii waliin jaarranne deebitee dhuftee ati akka waan na ajjeestee lubbuun irraa baastee ittiin silaala sii galee kana booda humnas qabaatte dhabdee silaa illee namni qaama qabaateef qaama guddaa qabaateef qaamni namaa naman tumu qabeekoo qabdu sii galee ati irra gabbattuu taateef qaamni keessan nan tumu ani gabbattuudha humnan qabaa ayyaan irra danteetii qabaa ayyaaniin tumaa ettee yaaddee sammuu keetitti himtee jiraattu yoo taate dogongortee jirtaan siinjaa garuu kana booda anaa feeti waliin ichi baana dirree ballotti sii galee maaliif arra haarifoo akka inni yaannetti siirii itti gootee if wallaalchistee dila kana guutuu dalagaa wallaalchistee okay ni jaalatta ni maraattaa haarifoo ni jaalatta akka godhatu sanirra viidiyoo irratti si argeetiin jira ni jaalatta haarifoo ni maraattaa fi ilmoo isaati qabda si if deebuu feetaa miree jaalala isaa yoo qabaatte obboleessa keetii ilma dhiiraati karuma seeraatiin agartee miti fi dhiyeessitee wajjin hin jiraattu okay siirii itti gootee akkasi jaalatu eega gootee hoo irraa dhiitee irraa miicee manarratti qabdee hin teessuni uffata carqii itti uffistee akka namni bakkan deemutti ani bor jaartii haarifoo ta'uuf ittiin qaanfachu jira ammee mush ati ol baate haarifoon jaarsa kiyya haarifoon mirraniin jaaladhe namni nama jaalatu akka namni namarraa haasa'utti akka keessanitti namarra deemee yaani qushasha nama guursisee niin jaaladha jee namarraa haasa'u kuni yookaan tuffii anaaf qabdu ta'uu danda'a hun tuffii haarifoof qabdu ta'uu danda'a malee jaalalaa miti jaalalaa fi jibba adda baasiiti hubadhu dura gizee sanii niin jaaladha itti dubbate si galee akka haarifoon dhiqatee dibatee huccuu miicca huccuu jijjiirratu wallaalutti haarifoo siirii itti gootee dhamaastee shaaraarra ooftee niin jaaladha maal jechuudha kun yoo jaalatte akkuma si jaalatu gootee irraa miicee irraa dhiiftee uffata bareedaa uffistee fi nyaata nyaachistee mana kee keessa qabattee teesseeni seeni mana kee keessatti ashaangullitti godhattee akka nama agartee miti wanni kun carqiidha uumaa keessa hin jiru si galee akka wanni kun usee tuma hara namni oofee taa'u bakka namni geessetti siisetti taa'utti ifbiran teessistu eega siirii itti gootee akka inni si jaalatu goote nadaafa isaatii seegii fi kaayee akka namni illee yoo isa arge garaan hin rifannetti seeraan qabadhu taa'ire shaaraarra maa oofte ifmaa wallaalchiste maali kun maanaa qabare ni jaalattaa mi qabadhu nadaafa irraa eegi nyaachisi obaasiree fuula hiriyaasaan dhaabinka qaanyi dheega jaalatte dhufee hulaa dhedheetti dhufee hulaan arraabani naan jee wallahi hulaa sirraabani hulaan arraabani siin jee dhufee hulaa sirra dhedhee siitu warra sheekaa dhaqee hulaa akkanni sirra dhadha'u godhe kuni si galee waan namaaf galliqinfamoo miti si galee dhufee hulaan irra dhedhee siin arraabani dhiifama naan jee gizeettu waan nama asbira waan nama gakkutu miti si galee waan nama galliqimsuuti gizee waa haasawitu waan namaaf fudhatama qabu haasee si galee nama amansiisuudha silaatee akka yaade keetiitti amma ganaa ayyaaniitu siirii itti godhee baraachee ayyaan jibbee dhufee haarifoon na bira galee karoora qabdamoo yaada qabdamoo ballis yaadi sammuute gizee waa haasawitu wanni naaseetun wal fakkaatti jiiti fakkeeffadhu haasee gizee waa haasawitu malee usteetuma farraa naasee si galee garuu eega kana booda jechuun sa'aan amma jiru tanarraa eegalee naafee ati bakka ati jirtu gartee godana yoo waan biraa dhabee ani humna si qabaachuu dhabee ifii xiyyaabsi dadhabee agartee maallaqa dalaga biyya kana keessa si galee maallaqaan bakka ati jirtu si baaseetiin akkana funyaan keessi horsiisee gartee haarifoo akka gootetti akka gootesan biloonatti micciirte san irraa hiisiftee ofii keetiif micciirtee ofii jiraata si galee maaliif si dhiifnee jiruu teenya jiraachuu eegalee haarifoonis maaf akkana ta'e jeetiin itti dhiisee jiruu tiyya jiraachuu eegalee lakka kana dura haarifoon akkasin na hidhee na tume ani dhiiga kiyya haarifoon akkasin na dheheen irraa gannaqe sanuu jechuudha takkaa nama haarifoo akkana godhee haarifoon akkana na godhe jee takkaa yaadeen bi'o dhiiga haarifoon na dheheen irraa gannaqe san yoon sirraa buusu baadhe ani haati tiyya nan dallee ganaa naadhatii gara deebi'ee diqaalaan daladhe asii galee dhugumattiin ilmoo haraamiyan maaliif dhiiga narraa bu'e san yoon sirraan buusine ani naman tuqu yoo namni na tuqe garuu wallahi namni akka khiyyaa badaan jiru garuu sintuqu hangaati waa hedduu qaraate kana dura sintu ina takkaasitti dubbanne caljeen sirraa jiraachuu ture si galee amma garuu ifiif na barbaade gocha haarifoon na godhee na hidhee na tumee lafa na godhe san hunda jechuudha wallahi laziim an sirraa yoon takka takkaan akkan waan godhu yoon dadhabee jechuudha yoon waaniin godhu dadhabee humna dhabee barbaree suuluun dadhabu si galee yoon sirraa hin kafalle ani ganaan haadhati gara deebi'ee haati tiyya nalalti si galee diqaalaan daladhe ani ilmoo haraami yoo sirraa kafalu baadhe wallahi ana haraamittiin daladheen siin jaa maaliifi
Harifoon na godhetti yaadu akka waan ati na guutetti hin beekasi galee amma booda jechuudha eegan viidiyoo keessan argee dhufe booda akka ati san hunda na guutetti na mul'achuu jira si galee duraan harifoon na godhee jaarsa kiyyaa inni hundiira waan hin taanes yoo ni fi jibbeessaa na godhellee jaarsa kiyyaa hojii diriin godhu jeetiin obsuu tureen garuu amma ifii keetiif ol baaftee akka ofii gootees ifii fimtee namni sirra kaayes hin jiru miti hayni ni tura malee ni qallata malee hin citu jaan si galee guyyumaa geeba'uudha. Alhamdulillah ani keessa kiyyaan xaliila si galee osoo deemee nama shakkee nama jalan deemnee nama jalan daleene rabbiin haqa kiyya baasee agarsiisa si galee maaliif namatti haqan dabro waan ta'eef na eeggadhu kana booda garuu naafi ati walii gateenyee jirra. Naafi ati walii gateenyee jiru addunyaa tanarraa anaafi ati tokko waliin jiraata si galee ofiif na barbaadde waan ta'eef sin barbaanneen si galee jaarsa yoo barbaadde jaarsa karaa seera qabeessaan dhuftee dirree baate ani harifoon sirii itti gootee maraachuu kee caalaa ani harifoon akkana harifoon najjeesu gootee ati akka nama najjeesettiin silaan diila san guutuu harifoon sababa keetiin miidhaan irra gaggeessutu ibiddana akkana ibidda sammuu na baasu jira silaa beeytee si galee ana booda garuu inshallah hangan sarraa kafalutti rafeetii sin bulu nyaadheetii sin dhugu naafeetii waliin eeyna inshallah na eeggadhu naa kootu maaraan jira maal abdatteeti qaama kee gabbina san abdattee moo maal abdatteeti naa kootu manaan jira na barbaadde qaama keessan abdatte qaama kee abdatte san amma booda qaamni keessan humna siifaa ta'u qaama keessan wajjin ne eeggadhu bakka jirtu si dhufaan jira si galee tamam ne eeggadhu nam takkallee sitti barbaadu namallee sitti yaammadhu an dhimma namaatillee hin qabu garuu bakka ati jirtutti gartee miti siifiin dhufaniin beekaa si dhufaatiin jira sa'aan amma jirtan iyyoon gote keessaa si baasuu dadhabee ani diqaalaan dadhabde tamam yaa haadha sirii falfalamtu falfala deemtu lakkaawwanni dhiyoo kana guutuu miidiyaa irraa baddeefati siiriitee galmaangoo jirtu eessumatti harkatte eessuma walagartee harifoo eessuma si qonnameeti moo qilleensa irratti itti goote moo astaghfirullah lazim hangaan angaraa qabu harifoon baatee afur guutuu badeessan eessa jira gandaa hadiraatti siiriitti godhuuf haawultii gootee keessee taa'uun jirta moo eessa jira ni noo gaafasan يا حول ولا قوة إلا بالله تكسيتي ورتفتوتا قبجمتوتا خيه والله وان أنين إيجنيتو وانين أني تكايا ديهم بيخين سمودي يخيس شكيتو هم بيخينيتو نتي أسبيه جودار رأي إن شاء الله وانين قدو تاو قنومان يا ربنا لا في سي فيديو سيني قد ديسي أغرتان تا إن شاء الله بسم الله hangan keetii nama jechuudha bakka isiin jirtu barbaaduuf ammarraa eegalee bakka isiin jirtu godee isiin jirtu baasuuf jechuudha harifoon mana isiisan jiraate akka isiin jirtu sanitti ani harifoon raa'uu dhimman qabu isiin barbaada zaanuma jiru tanarraa hin kee barbaade eegalee jechuudha inshaallah viidiyoo naamijaa'ee viidiyoo haaraarra maruun naamijaa'ee isinii maree kaniin dhaqu ta'a nafaana turaan isiniin